Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Amma ihraamaaf qophooynee jira. Namni hundi mataa keessan irraa gootanii mi umraa ufumaaf? Ufumaaf gootanii matuma keessaniif. Namni namarraa godhu yoo jiraate san kophatti akka jiru himnaafi. Isin ammoo matuma keessaniif gootanii mi umraa? Inshallah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bakka tanatti qophaawanii, bakka amma nuti jirru tana gaala isaanii yaabbatanii, hogga gaalli isaanii sosso'e ihraama godhan. Nutilleen amma makiinaa keenya ka sosso'e irratti ihraama goona. Namni umraa wayta amma niyyaa umraa qabna nuti hundi, akkasiimi umraa goona jechuun niyyannee, wudu'annee, tolfannee, qophooynee jirra. Amma qalbii teenyatti niyyaan guutamee waan jiruuf, afaaniin wanni jennu yoo jiraate, "Labbeeyka umraa," akkana jedha namni hundinuu, "Labbeeyka umraa." عمرة. الحمد. لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك. إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لك والملك لا. لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لا شريك لك. Amma ihraama umraa keessa seenne. Hogga dadhabne malee zikriin teenya hanga xawaafatti labbeeykaa tana. Wayta dadhabnes jidduun zikrii biroo godhaa, hanga xawaafa Makka dhaynee xawaafa eegallutti zikriin teenya labbeeykaa kana. Yeroo hajjiitis yeroo umraatiif labbeeykaa kanaatu mallattoo hujjaajaati, mallattoo warra umraa godhuuti. Umraa tana amma ihraama goonee jirra. Waa sadi yoo dalayne malee umra irraa bahuu hin dandeenyu: xawaafa beeyna Safaa wal Marwa, sa'yii jedhaniin, rifeensa keenya haaduu. Yoo dubartii ta'e waa xiqqoo fiixarra hanga birkii qubaa kana fiixa rifeensa isaaniirraa mura, rifeensa akkasi qabanii fiixarra. Waa sadeen kanaan umrarraa baana malee umraa amma seenne jirra. Ihraama akka nama salaata harramee, salaanni Allahu akbariin hidhamee assalaamu alaikum salaamatamaami. Kun immoo hujii sadii dalaguun salaammanna irraa baana: xawaafa, sa'yii beeyna Safaa wal Marwa, rifeensa keenya haaduu yoo gabaabsuu jechu. Amma yeroo ihraama seenne kanarraa kaanee waan irraa dhoorgamnu qabna. Namni qeensa yoo kottee teenya qeensa muruu hin dandeenyu, rifeensa haaduus hin dandeenyu, gabaabsuus hin dandeenyu, waan urgaa'u godhachuu hin dandeenyu, waan urgaa'u. Mataa keenya hagooguu hin qabnu, mataa kana banaa ta'uu qaba. Koofiyaa huccuu tanallee matatti hagooguun hin ta'u. Kana booda namni warri isaa wajji jirulleen hanga ihraama kana hiikkatutti warra isallee wajji walitti dhufuus hin danda'u. Heerumsiisullee hin danda'u, nikaa godhullee hin danda'u, godhachuullee hin danda'u. Mahzuuraat al-ihraam jedhan, waan namni hajjii harramate irraa uf, umraa harramate, hajjii harramate irraa uf eeguu qabu jechuudha. Kana hunda eeggataa deemna, yeroo gabaabaadha. Sa'aa muraasa nu wajji tura ihraamni kun. Yoo dhugaa dheeratee waan karaa deemnu malee sa'aa muraasa nu wajji tura. Edanumatti odoo subiin hin geenye finna jennee kajeella yoo Rabbi fedhe inshaallah. Yoo namni dadhabee bulee subii godhe hin beeynu malee ni finna jennee kajeella. Kanaan amma umraa keessa seenne. Umraa teenya Rabbi qeebalamtuu nu haa taasisu. Umraa qeebalamtu nu haa taasisu. Akka gaariitti guyyaa bareedduudhaan waliin imallee waliin xumurra. Karaa gabaabatti afaan Amaaratti Ammaar tattaaffii haa godhu. San booda labbeeyka jecha karaa keenya itti fufna. Imala gaarii Rabbi nu haa taasisu. Imala gaarii Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayraan. Baarakallahu fiikum.